Barbaade. Deemtee deemtee footoo nama wajjin kaate post hin godhiniiti, kanuma kootii jedhi, wajjin keetii bakka kana booda hin ga'a kophaa deemuun. Atis. Ani yooman post nama wajjin godhee beeka, nama torba waliin malee. Isa kun nama torba fayyadami. Tekkitti gorsiin ishii si dhagaa, gorsiin akka deemteen gorsitti gorsiin. Yaa. Naomi. Elaa abbeera kun qabatee jira. Elaa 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 inni qabu abbe. Kanatti kunooti daaritti nagashaga. Kana. Wow. Ibsaaf. Hin finnare, waggaa tokko nu eebsi, rakkoon hin jiru. Obsi, obsi. Isa siin godhida. Wayne, akkam bareedu. Algorithmii qabu, algorithmii qabu. Guddadhu ishii. Siifaa guddisu. Ameen, ameen. Maqaan ishee hin qabne. Ilillee. Wayyoo. Wow. Wayyoo. Stepii daa'ima ittiin nashan nutti mime. Dooktoraatu beekta jedheen ni seemu. Ay, doctor. Joo, garaa ishee gubatu kan. Jooniyyee. Barbaade haruun fakkaatu. TikTokiin si adabuu danda'a, daa'imti fuullisee yoo live keessa galtee. Yaa. Naa baay'ee galatoomaa guys, dhugaa yeroo bareedaa dabarsine. Balaa. Akkuma tasaa gallaanii fidi bareedaan jedhanii fidi fidi naan jedhanii na cannaqnaanii fida mana dhuftee. Naa'ome, argitee, dur gaafa akkasii toorarra dhufu cufii rafeennee kadhannaan. Amma garuu asirratti nu dhiisee deemuudhaan. Hin ariifateemni tekkitti hin ariifate barbaade. Jijjiirama. Gilgaala beektaa, gilgaala beektaa, hojii manaa qaba. Gilgaalatu jira, hojii manaa. I know. Hojii manaa qabna, hojii manaa hojjennu qabna. Herrega. I know. Argitee, amma uummata sirratti dhiisee jalaa baqattuu jalqabe. Har'a immoo calculate goona gaa. Ija nama 1000titu kaa guyyaa kana calculate goonee ji'a 9 booddee gaa hin dubbanna live irratti. Yaa, guyyaa sana akkas jennee turre jennee. Akkam jechuudha? Haa, muhabbaan beektanii isin? Muhabba. Muhabbaa keessa. Eebba keessa jira jechuudha. Lakki, muhabbaa jechuun nama fakkeenyaaf amma wanni takka sitti toltee qalbii seentee lafaa kaatee namni akka shubbisee keessa kutu osoo itti toltee akka wanni hundinuu. Jechuunis sirna. Mirqaana jaalalli isaa malee si banamee si dhageemee si utaalu jiru gisee dhufanii qab achuma dhaabi siin jaan akkami gaa ni dhaabbattaa? Dhaabbatu. Inni dhufee nu akkasitti 75% irraa karaa 80 yoo jiru dhaabbadhaa jee miire. Isaatti akka malee tole baay'ee, gaafa sana baay'een ilaalanii ture. Live jalaa sirba. Akkasiiti, ammaati likkii galtee dhufteenis bakka bareedarra jirta, Tilaahuun. Eeyyee, nama ammaa kun ani Joonii fi sii fi Naahomeef ergaa fidee dhufe. Ilaali mee, mucaa kana bakka daa'ima ta'e koo naaf yaadin argaarta, fuula isaa akkatti bareedu ilaali. Maal jennaan, kan isa barbaachisu bukkee isaatti argate. Mucaan amma daa'ima ta'aa deema la. Sirri jirtini mudattee sun duuba deemuu waan Kanaafuu qaamaan gaa qaamaan duuba Ilaali. Umriin beeku, umriin achuma oolu. Daa'imni eebbaa. Akkasuma amma, Xilahuun. Maal jette? Umriin yoo 50rra ta'es, umriin 50uma sanii, garuu qaamni akka dardara ni deebi'a, dardara ammatti ni Gadi deebi'a. Qaamni kun ni xiqqaata. Ay, yaadi kee naa galeera. Amma umurii naaf yaadiin baruu barbaaddee, walumaa galatti garuu naaf yaadiin baay'eetti bareedeera. Inni ganaa mucaa waggaa 28, waggaa 27 mucaa xopheedha ganaa. Si galee hojiitu busy godhe, duraan kophaa waan ta'eef jooraa ba'e beektaati. Amma immoo iddoo isaa argate laa. Nama isaaf ta'u, nama isaaf barbaachisu. Hewaaniin isaatu argate. Eebbatu mana isaa gale laa. Bakka namni koo keessi isaa nagaa gaafa qabu ala isaatu mul'ata laa. Amma naaf yaad ji'a darbe odoo argitee xinnaata bakka. Bakkotti laa ija babaasee. Fadhee ture bara kunoo mana gammachiise. Amma gammadaa Amma jira. kunoo keessi isaayyuu, alli isaayyuu ifeera keessa isaa min. Amma likki deebi'ee akka isheetti likkii galeense haa beekne dubbiin kun akkamisa. Rifeensi kee iyyuu amma odoo fuute fuulduratti darbaa deema laa, guddachaa deema. Ee, nama gara rifeensi illee inni bara maluu qabu haa tokko malee. As baasamee soorettiin illee haasoftu. Soorettiin haasa'e. Aboo joona inaasoftooti muut godhan naasa himin nu muut irra baafne. Soorettii as fidan haasoftu. Soorettii jechuun siifoo. Naaf siifoo haasa'e godhe. Isin dhaggeeffachaa hin jiramu. Takkittii bulloo akhbaariis. Naguma, galata isaa. Akkana. Waan ni beektaami? Hamza, jireenya shamarraa ni beektaami? Niin beekee. Obboleettii isaati. Okay. Ayiboo nama jaba. Akkas. Aywa, nama kabajaati. Kabajamoo. Yaana iraata nyaanna. Bakka bobbaan immoo nagaan tura magaalaa keessa yaa'u yaana. Ayyee. Walitti dachaana gaafa rabbiin jee. Walitti dachaan ayyee. Khalaas khalaas. Annaa ergaan isinii dhufe hundi keessanii egaa fuudhaa dhamtaniittu, Naa'omeenis Joonis galatooma, yeroo bareedaa dabarsine. Thank you so much, guys. Yaa. Baay'ee hedduu gammadeera naafi koo. Baga Waaqayyo kanaan si ga'e. Thank you. Eebbifamaadha. Amiin amiin. Horaa bulaadha, baay'adhaadha. Manni keessan, jireenyi keessan haa eebbifamu. Amiin. Lafa yaaddan ga'a. Amiin. Dooktar Soorettiina dubbisiisi, akkam jirtu, baga gammaddanii. Oo, akkam jirta? Akkam jirta? Nagaadhanii moggoo koo, akkam jirta? Nagaadha, baga kanaan isin ga'e nagashi nagashechaan ture lafa hojii waan jiruuf jechuudha. Nagaadha, isin hundumti keessan baga gammaddanii, yaayyuu baga kanaan si ga'e, atillee anillee si beekaatti nan beekuu dhiisuu dandeessa. Biyya tokkodhaa isin? Immoo si beeka. Na beekuu dhiisuu dandeessi yaa. Tureera ani ergan biyyaa deemee kanaaf. Noonnoo qumbaadhaati.